irreechi jaalalaa nu godhi, xiqqaa keenya nu guddisi, guddaa qabnuun nu bulchi, qeerroo qarree keenyallee nu guddisi. Irreechi hora Finfinnee duudhaa isaa eeggate karaa miidhagina qabuun akka kabajamuuf magaalaa Finfinneetti sosochiiwwan kabaja ayyaana irreechaa hedduun taasifamaa jiru. Kutaa magaalaa Aqaaqii Qaallittiittis abbootiin gadaa, haadholiin siinqee, hooggantoonni olaanoo magaalichaa fi qaamoleen hawaasaa kutaa magaalicharraa walitti babba'an feestivaala kanarratti argamaniiru. Feestivaalicha irratti argamuun ergaa kan dabarsan gorsaan kantiibaa magaalaa Finfinnee Dr. Daadhii Wadaajoo faajjii tokkummaa fi mallattoo sabdaneessummaa Oromoo kan ta'e ayyaana irreechaa kabajuuf magaalaan Finfinnee qophii gahaa taasisaa jiraachuu himuun bara kanatti magaalichatti piroojektiiwwan 2020 ol ijaaramuun tajaajila hawaasaaf banaa ta'uun isaanii ayyaana irreechaa bara kanaa adda taasisaa jiraniiru. Egaa bulchiinsi magaalaa Finfinnee ayyaana kana kabajuudhaaf hojii gurguddaa ji'oota 2-3 darbe irratti qophii gurguddaa godhaa turee jira. Ayyaana kana yeroo kabajnu keessatti magaalli Finfinnee sosochii misoomaa gurguddaa keessa kan jirtuu fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessatti waggaa waranaa qofa piroojektoota 2020 olii kan hawaasummaa kan dinagdee kan tajaajilaaf oolan kanarraa ka'uudhaan ayyaanni irreechaa waggaa waranaa kabajnu adda isa taasisa. Hojii raawwachiisaan olaanaa kutaa magaalaa Aqaaqii Qaallittii obbo Alamaayyoo Mijanaa gama isaaniitiin irreechi hora Finfinnee duudhaa Oromoo ganamaa isaatti deebuu isaa kaasuun Finfinneen hojii misooma koriidaraan faayamtee ayyaana irreechaaf qophii ta'uun keessummoota ishee simachuu eegalteetti jedhan. Aadaaf duudhaan keenyas jaalala tokkummaadha, gamtummaadha. Iddootti tokkummaa keenya cimsinee waadaa keenyattiin haaromsinee baanudha irreecha jechuudha. Finfinneen waggaa darbe beeknu ol miidhagdee bareeddee misooma koriidariitiin caalmaatti irreechi akka keessatti urgaa'uuf taasifamtee faayamtee eegaa jirti. Isa kanaaf hundi keenyiyyuu qophoofneerra. Kanaaf ayyaanni irreechaa kuni akka miidhaguuf akka toluuf hundi keenya gumaacha gochuu qabna. Karri Qaalluu karra galumsaa fi bahumsaa hirmaattota ayyaana irreechaa itti heddummatan waan ta'eef kanaafis qophii ta'uu hirmaattonni waltajjichaa himaniiru. Nuyi akka kutaa magaalaa keenyaatti qeerroof qarreen waliin taane keessummoota dhufan kabajaan Oromoon safuu beeka, simannaa beeka, keessummee affeerrachuu beeka waan ta'eef nuyifis karra Qaalluurra namoota dhufan keessumsiisnee qophii gaarii qopheessine isaan simachuuf qophii tumurree isaan eegaa jirra jechuudha. Ayyaanni irreechaa baranaa kan nagaa, kan tasgabbii, kan badhaadhinaa kan ta'uudhaaf haalli nageenyaa ishii tasgabbaa'ee namni hundumtuu naannoo irraa ayyaana Finfinnee hora Finfinnee irratti kabajuudhaaf akka dhufu qophii guddaa akka aanaa keenyattis akka kutaa magaalaattis qophii guddaa irra simachuudhaaf qophiidha jechuudha. Ayyaana irreechaa kana keessummaa dhufu hammannee Oromoon hammataadha. Kanaafuu abbootiin gadaa, haadholiin siinqee warra dhufu kana nagaan qabannee gaggeessuudhaaf qophii qabna. Baga nagaan dhuftanii isin hin jenne. Feestivaalicha irratti dhangaaleen nyaataa aadaa Oromoo, meeshaaleen ulfoo fi faaya Oromoo agarsiisaaf dhiyaataniiru.